geenye lafa garaa koon geenye wagabaye nanamaye bakka yaade yoomin ga'e dadhabeessoo karaan teenye adeemeessoo galman geenye gara yaabeeli xeedachaa dhaka cabsee gindiibachaa rooban jennee aduu saafaa kan kaayyoodhaaf jecha oggoluu gowwaaseeti cabaanafaa mul'ata koo hin dhugoomsin yoomin galee mukeerafaa gara yaabaa lixeedachaa dhaka cabsee gindiibachaa boruuf boruu dhugee aftee nyaachaa lafa onaarra jiraachaa xinnaa guddaan na tuffachaa kaleessa koorraa baarachaa egeree koo kaayyeffachaa bilisummaa karaa eeggachaa nan jiraadha abdii abdachaa nan jiraadha abdii abdachaa cha jireenyi koo na dukkanaa'es abdiin kan koo na golgolaa'es harka maree lakkii galeetaa abdii kutee mimmaan hin bobo mul'ata koo deemee faana dhahaa galma kaayyoo mul'ata koo hin hanqadhu tura malee nan ga'a bilisummaan as ba'a alaabaan Oromoo ol ka'a tura malee urraa jettee boombiin na tuqee guubannaan nan komatiin jettee doobiin erga rafnee duuti keenya erga lollee cisnee duunu lakki ijoollee loli akkalma gurmuu gabaayyoo falmeen du'a kaayyoo ciseen du'a laayyoo amma yoomii jetti aayyoo waayyoo deessee maadhabduu taati akka gaangoo alleeleen irraa gombisa waangoo amma yoomii si gombaatti waanjoo akka digga saakoo gaafa xiqqii gaafa falmaa anu gormaa nan kenna morma koo qalmaa digni koo ayaa'u alolaa'u haadhangala'u digni koo bishaana ta'uu biqiltuu haqaa biqilchuu gaafa sabni koo akkam boonye aayililchuu ka'een ta'a ola aarsaa yoona du'e sina faarsaa kai ola aarsaa yooti duute na si faarsaa galma kaayyoo salphaa miti deemsa laayyoo bu'aa bayii mijatu karaan isaa caccabbii hin barbaada obsuudhaaf tasgabbii xiyyeeffachuu itti laachuu miira ofii guutuudhaaf qalbii galma kaayyoo champion I am